Ati ta mataa dhagaa waan takka naman dhageessu. Gaafaan ati dhukkubsattee achi jiru san yeroo meeqana tumuudhaan addeeme quba qabda. Amma booda namichi hogguu intalti sitti ergite hiji hogguu si ajjeese ani keessan jiru an dhugaan si hima. Anis baallaa uffadheetiin wajji deemneetiin kaanee qabsiisna askaratti yaamne wanni biraa hin jiru. Bakka inni jiru beektaa? Dallaan mucaa sun fuudhin ijoollee. Haa maayee darbi darbi. Ayyaan tol deebi'aa kotta. Ana onneetu takka bakka kan baqaqsite mudhiitu kuttee anguuna cabsite. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtu jecha baga jiraattanii kunoo har'allee deebinee jirra asumaan jira mana bilqeessiin jira yaaddoon fuudhee jira fuudhee amartii itti kaayyate Allahu aalam hin beekne ani akkuma waliin agarre akkuma isin agartanitti viidiyoo arge malee anillee isallee agarre bakka inni jirullee hin beeku amma garuutu Bilqiis dirqamaan na dhiisii mana kiyya keessaan ijoollee tiyyaa wajjin taa'ennaan laa mana kiyyaan si geessaa jettee dirqamaan fuutee as na fiddee eegisiin jetteefu manarra guddaatii hin didu jeen deemee jalaa as dhufe itti ballateeti jira yaaddoo anaatu itti ballise ani deemeetiin Bilqiis ammoo mana hin jirtu amma gabbaatee na biraahi amma yoo inni hin deema jeen amma ni beeytanii akkasin natti kaatee natti lallabdi osumaan isitti isin dubbanne waan takkaas isin hin jenne ijoollee tiyya qabadhee amma kara manaa deema. Duraanuu ani irraa gabbaanaan fuudheemi amma fuudheen mana kiyya keessa galfata sababa itti sababa barbaadaa duraanuu an akka inni mana kiyya keessatti hin galfanne ilmaan kiyya guurradhee gattaa'e gammayee gattaa'e gattaa'e. Yoo kan horiyyaan illee akkanatti iyyuu jira na kana kafna godhu jiraasi amma osoo bilqilnitti hin dhufne ka'ee ijoollee tiyya jaayiza guradhee hin deebine deemuu fi yoo dhufte nan dhiistu. Kun uffadhee deebi'ee. Isin dha'in micaa maal taateeti? Maali maali mishiitaa isa keessa kana waan uffatte. Maali? Eessa yaa yaata? Kana minaan bira hojii ana ammas gurbaan kun amma fudhirra. Bashar hin godhini. Kotas ta'a kota kota kotas ta'a kana dura. Oduu biroo Koti jira koti jira. Si tumuun geesseera. Nuti kun asitti eenyu yaadoon fuudhee jira akkuma agartetti amma illee cinquun barbaadu sillee dararuun barbaadu ilmaan kiyya qabadheetiin karma na deebi'uu fa'a. Maaliif ilmaanii wajjin lubbuu irraa osoo dhaabbannee jirra. Amma ani maallaqa xiqqoo tokkos mana isaanii hin qaba yoo fedhe dhufee maallaqa sana qulfii ni qaba. Meelaa walitti qabatee kutaa amma aruuzaa fi jillitti maallaqa fixee moo akkam? Amma isaan mana keessa garagala ani hargalaan deemu fadha Haya, kana foosoo maallaqa akkamii keessaati? Mana akkamii maallaqa keessa? Manaa maal gootaa mee kana biratti hin deebi'in. Ifaa yoo achi deebite kunis ajjeesaa namichi akkasi ajjeesu ati mana sanin naa deebita. Manuma kiyya keessatti haala ajjeesu malee ree isarraa baqadhee inni mana kiyya keessatti intala ammaa isaanaa galchu kunis ta'a. Nama hanqa gabbaanatti kunoo bikka biraa geessee hablaa fi jinnii godhee fi qeeqee inni godhee Wanni san keessatti ati numa hin agarre. Mee hangam takka namni aara namichuma san duratti ati naa deebi'aa oolta. Ani waan godhatee maallaqa sanuu harka hin qabu waan takka waan godhatee hin qabu namaatu godheef isa. Abdii fi hajjii godheen malee san maal godhatanii? Yoo koo maallaqa sanuu kee fuudhee godhuun hin dhabuuti maallaqa keessan eettee achitti hin deebi'iniiti. Namichi kun sin dhiisu lubbuu tee tanaa xiqqoo nahiiti ilmaan kee kanaa jiraadhuuti adabaan taa'i. Ani manuma kiyya keessatti hin deebi'a. Amma Manuma kiyya keessatti hin deebi'e malee inni intala isa fidee mana kiyya keessatti abadan numan galchine. Amma ijoolleen kophee kaattee eegu jirti kun yaanuu ijoolleen yaa'u jirti biyya kana baaf yaa aan yaan amma hee bayyan. Yaatanii taate eessa Bayyan akka okay. biyyaatan sasaade. Maal barbaadde? Kaatanii hanqaan gabbeetti. Haa maal goone ree laanuu mana kiyya keessatti hin firaa galani atillee qabsi goone laanuu mana kana Amma keessatti. goone ani yoo na bira teessan Yalla bye bye jina booda. Nurraa taa kana deemu Bye bye jina. fi nagaa nurraa taa'e. Ay ayyaantu. Amma saala nurraa gataa'e Amma deemtaa kanaan si bara moo adda buusise. Eessa deemte namichi duraanuu sababa itti eeggachuu jiraati. Eessa deemtaa kana ta'e yaaddu achi bal'istee yaaddu Sababa irra jira mee gattaa'e. Sababa irra jiree duraanuu amma sababa saniin amanatti intala galfatu ree. Dhayineeti qulfii jijjiirra. Mana sanis ittiin dhiyaatu intala anaatiitu irraa bakka isii yoo isii caccabsee inni ayaa irraa dhoorkee inni ittiin deebine anaa godha nurraa gattaa hin deemin. Bari isiin ammaa ni deebi'a. Akka ati si tumee booda waa si godhu aara si baati mee taa hin deemini mee gattaa. Aara takka waan boollee hin qabu mana keessa keessa waan takka illee na godhuu hin danda'u. Mee na dhagaye ati gowwaadha saada xiqishollee yaaddu hiji. Intalti amma deemiitii saada ajjeesi jetteeti namni dhalaan erge waan takka irraan deemu ajjeesi jettee si ergitiiti mee gattaa yaaboo siin kadhadha. Maal ajjeese natti ergite laanu? Namni odoo jiruu walii bu'a malee hogguu takka du'e waliin bu'uuti ani odoo jirtuutiin sii bu'a taa'e saadaa. Isiin aadaa mana kan keessatti hin galtu gaa isiinis. Barbaaddateetuma itti dalagatanii waliin kireeffatan malee mana kajaajuu ta'e keessatti dhuma hin galchan. Kun yoo intalti ergite inni fuutu numa jaakka nama wanniti wanni dhalaan nama ergite namarraan. Ani ammoo manuma keessa keessatti Atiif taa'ee seeraan biraa dhoo akka Mustafaa. Atiif ilmaan keenya bira jiraadhaa suuta mana dhaqnee qulfii irraa jijjiiranii jarjara hanga kanatti hanqumaan gabbee tuucuu ofirraa yaaftee baatoo naaffattee teesseef hin qabu. Ijoollees oliin deebisaati mana kanaan bahina nagayaan ta'a. Aannan Haa mana kana taa'ee namoonni fuudhanii intala san mana kana galche akkami keessaa ba'amu ammoo. Aannan akka jaamsa. Isi keessaa ba'ee itti galfadhee jammaa kan sababa harkate mokka. Ani mana kana hoggamee kan qulfii irraa jijjiiruu ture ni beektaani. Qulfii irraa hin jijjiira irraa hin jijjiira irraa hin jijjiira. Ijoollee kana sossobeetti ijoollee itti qulfii itti gad darbiti dhufeetti biraa bana. Ichi booda irraa tumata mokka. Qulfii irraa jijjiiruun furmaata takka sinaaf hin qabdu. Ani meeshumatti irratti Ayyee amma raawwachuun si fadhaan. meeshaa sin guurini meeshaa naa teessuuti. Achuma haa teessu ati as jiraattani. Hanga mana barbaannee mana kireessinee mana biraa sii kireessinee meeshaa itti sii guurru ati meeshaan fidaa kee haa baatu. Firraa taa'iin si Ani meeshaa naggadaa biyya tana keessa taa'ee ilaalu mana jaayizaa dhiisuutu namaa keessaa fi baabee biraan barbaadu. Manuma kiyya keessatti kalmaan kiyya baratanii ijoollee jira wal baratanii ta'a maleen. Ati mataa dhagaa waan takka nama dhageessu mee takkaan sii himan. Hangaafaan ati dhukkubsattee achi jiru san yeroo meeqana tumuudhaan addeeme quba qabda. Najmaas akkasi amma booda namichi hogguu intalti sitti argite hiji hogguu si ajjeese ani keessan jiru an dhugaan si hima. Khalas naaf isa walitti dhiisii jidduu bee khalas akkas taana. Asi jeesu. Manuma kiyya san keessatti hin deebi'a. Gandi keessan kana Maal san keessatti hin deebi'a. 24 na dubbachuu jiru kuna maaliin jaanayye. Diba mana keessaa dhiisii keessaa bee taara bilqiis. Mana Manuma ogaa keessa hin taane isuma barbaaddatee isiitti galche bara manuma kiyya keessa hin taa'anii. Isuma barbaaddachuu feeta asi jeesuuti barbaaddadhu intaltiin sitti haa qajeelchitu. Antana booda keessaa bahee akka feetu si banaadha kana. Antana booda sin dhor si kadhadhee si dadhabe duraanuu mataan kee dhagaadha waan siin jaan hin dhageessu si beeka amma booda. Bakkas taate kan meeshaa kiyya guututti naa guuri akka inni meeshaa kiyya keessatti hin tarasan hin galche. Manni arabaa hundi takka moo akkam kaleeffadheen kan biraa gala. Hayyee meeshaa duuba hayyee meeshaa dila sammee isatti hin guura meeshaa mana biraa kireessine itti guurra ta meeshaatti dhisi meeshaan fidaa kee haa baatu yoo feete anaas sii bita meeshuma isaa wajji bitattee ofirraa dhiisin siin jaati. Inni isaa waan akka dalagaa hojii fide moo isumaa ta'uuf malee hin dhiisu meeshaatti jedhan. Ilmaan kana isaan geessan ilaalaa mina si bira taa'e ilaalaa ilmaan kana guyyaa takkaa kun ammaa akka nama godhan midhaan Hanga kun. si ilaalluuf irraa dhiisii haa taphatu ilmoon haa taphattu. Amma duuba eessa deemtu? Amma nin dalaan. Masa eessa deemtu biqichi galtu maali? Nin dalaa deemee bilbil ijoollee kam na gootan manuma sakka isaan ta'an galeeti waan takka nan godhu maal na godhan. Ajjeesu maal? Ati si ergitee si jeesaa kan Waan takka dhalaan nan godhu ergitee waan takka nan godhu Biraayin dhorka yaaddu waan takka nan godhu. Jala mama. Hayyammaa dhorkita. Ee Biraayin dhorka maal takka nan godhu. Dabadhu nagaa keetiin taa'e. Hanganda waan hin jehuun isin bal'aan mucaas hin fuudhin ijoolleen. Hayi malee darbi turte kana. Ayyaan tol deebi'aa koottaa. Ijoolleen ala kabaj jirti isin dhageessu. Ijoolleen alaa gabbee yaamaati. Sangiis qariyyaamummaa. Alaa gabbee yaama. Bikkitti deemu. Waa barulii isa bilbilli yaana hennan yaana khalaas. Jiru hin jiru gurbaan khalaas intala qabate si jeesu booda ammallee ogummaa. Ajjechaan kun akkamiin lafa tattaa'eeti. Akkaan si biraa deemees akka namni hundi quba qabu akka daawwattoonni illee baratu akkuma viidiyoo waraabu jira. Wayi ati numa hattuudha. Aywa viidiyoo waraabu jira dho'isee waraabu jira viidiyoo. Dhoysitee asin marta. Haada siif ilma ragaa fi jinni hin beeku. Tamaam namni biyya fagoo irraa fi biyya hundi wanni kanarraa kana keessaa ragaa siin ta'uuti adabadhu narraa taa'e. Wan namni viidiyoo keessaa ragaa siin ta'u gad taa'e. Tanii siin jiru. Amma taa'ee maal furmaata takka waan fudhu hin qabnu bar mana kana si biraa teenye. Naami gad taa'e isaa. Mee maal fudna jennee waan fudhu sana halluu naa kan nyaanyee. Meeshaa sanaa barbaadee wanti sii godha ati nagayaan taa'e. Asmi ani takka sii himu atis baaltoo uffatteemi. Anis baaltoo uffadheetiin wajji deemneetiin kaanee qabsiisna askaratti yaamne wanni biraa hin jiru. Bakka inni jiru beektaa? Ni barbaanna. Wayi askaraan barbaanna. Keetiin baaltoo uffanna. Yala. Wai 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 berarti sekala. La la la. La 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 kata tu. Kau ni lah. La la la. La la la. Mak ha. Yalla khayi nuqaas nuqaas. 5 ka'ee qabsiisee wanni biraa hin jirtu ofirraa qabsiisnaati kan nu kaasu. Inni ijoollee bara irraa hafuura baafachuu deema laal. Inni dhamsina. Gara kana sii hamna goote inni taa'ee hafuura baafata jaarsi wajjin. Amma nu kaasa. Kottee hin jennu. Walii yaana kai. Kai Eebbifamni bilbilaa isaa eenyu barbaada? Ni barbaada. Anaan barbaada. Namni bilbilaa nama barbaada malee akka miilaan deemtu magaalaa guddoo kana keessa eessa darbu? Ni barbaada nu kaasa. Beeksifni anaan barbaada kai maali? Amma lafan taa'in anis baalta uffadheeti kunooti kai nu kaasa hamaa. Eessi barbaada? Barbaanna kayaanee barbaada. Akka miila kana yaalii Yaaddoon nama yoo gaafanne yaaddoon eessa jira jennee yoo gaafanne nu geessa nama meeqaatu isa balaaleffachuu jiranii agarta. Jaalaan ijoollee seetaan jala deddeemaa waan akkana jeeni. Ilmaa takka siif himuu nama miilaan magaalaa guddoo kana keessa barbaadanii harkaan numa hin jiru. Hin barbaadan. Isaan si bira jiru ijoolleen beektaanii? Amma ani Viidiyoo keessatti jira agarteeni? Inni nama falfal jechaa jira. Inni nama gurra qabne bikka yaadoo jiru. Gurra hin qabnu bika dalagaa isaan dhayinaa kan nu kaas gurra qabne an. Kan nu kaas kaaneeti bika dalagaa barbaadna. Kunoo daawwattoota gara akkuma nu agartanitti barbaadu yaana gaa kunoo yaaddoo numa baafna. Amma jookar bika dalagaa dhaynee qabee haa nu garsiisu isaas askaraan fuunee gurra micciirroo inni kan nuti taate tolaan nu geessa ahla wasaala. Tolaan nu geessuu baata waan irra ga'uu ni agartan. Saniifuu daawwattoota afeerra keenya nu faana turaan kan xumura viidiyoo biraatti walitti deebinutti nu faana turaan afeerraa keenya siin daawwattoota keenya amma bahuuf yaala waa'ee nu godha.